Akkuma argitan gaa kunoo maashaallah uffata baay'ee babbareedaa keessa jira jechuudha. Waan isiniin jedhu hin jiru. Bakka waan isiniin jedhu hin qabu dhugaa dubbachuuf uffata baay'ee mimmiidhagaa keessa jira. Gatiin isaallee akkasuma gatii bareedaadha. Akkamittiin akka bitadhu gaa isinitti agarsiisaa jira. Kunoo bifa isaallee asuma jalaa jijjiirrachuu dandeessu. Dhufee isinitti xiqqaachuu, isinitti dheerachuu isaallee saayizii uffataan asuma jalaa maraxattu baay'ee salphaadha. Uffatti isin argitan kun egaa kunoo hundi isaayyuu manuma teessanii bilbiluma keessan isinii bilbilanii naan gadi baatanii fudhachuu qofaadha. Haala salphaa ta'een isiniif hojjedhe jechuudha. Viidiyoo kana baay'ee haala ifaa ta'een isiniif hojjedhe obsaa yoo laaltanii baay'ee takka isin rakkisu obboleeyyan kiyyaa obsaan ilaalaa irraa bitadhaa isiniin jechuu barbaada. Namoota hedduun na gaafatanii jirtu karaa tiktookii amma fakkeenyaaf ani kana xalabachaa jira jechuudha. Obsaan viidiyoo ilaalaa isinis irraa fayyadamaa. Namoota hedduutu irraa fayyadamaa jira garuu namni badaa waliif himuu hin barbaadu. Namni kamuu qarshii isaan bitata waan ta'eef lafa barbaadan teessanii ajajachuu barbaadanii bitachuu barbaadanii keefii keessa. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya warroonni gaa akkamitti appilikeeshinii irraa uffata bituu naan jettanii na gaafattanii gaa haala salphaa ta'een isinitti agarsiisa. Appilikeeshinii baay'ee jira garuu isaan keessaa kan baay'ee salphaa ta'ee fi meeshaa babbareedaa qabu isinitti agarsiisa. Haaluma salphaa ta'een manuma teenyee manatti meeshaa nuuf fiduu danda'u wantoota itti guutamus walumaan guunnee isinitti agarsiisa. Asirratti jechuudha tiktookii irratti namoonni baay'een yaabbicha nutti kannaan jettanii jirtu. Warroonni uffata gurguran baay'een isaanii asumarraa uffata aappii kanarraa uffata bitaniitu gatii taaksii akkasuma buutee minaamini gaafatanii buutee fudhatanii mana isinii fidu. Isin immoo warroonni beektan beektu akkuma beektanitti warri hin beekne immootu asirraa ilaaltanii haala bareedaa ta'een isinitti agarsiisa. Ilaaltanii adaraa kee akkamitti isheen irraa bitanii meebiliis warri beektan rabbi jedhaa keessaan natti himaa keessaan hin qabu obboleeyyan kee waa'ee keessaanii miti filafiitii maa walitti himna. Namni hunduu birrii isaan bitata waan ta'eef irraa fayyadamuu isiniin jechuu barbaada. Namni keenya yeroo baay'ee yoo ofiisa waa beekee baay'inaan irraa fayyadamuu barbaada malee hiriyaa isaa qoodu haga qaba jechuudha. Hanqina akkasii qabna. Amma gaa fakkeenyaaf aappistoori irra seennaa jechuudha. Aappistoori irra seennee sheennee barreessinaa jechuudha. Kunoo jalqaba irratti naaf fidee jira. Sheenni shopping online kan jedhu kana niin tuqaa jechuudha. Asirratti waan isiniin jechuu barbaadu dhugaa dubbachuuf namatti agarsiisuun isaa xiqqoo ni ulfaata. Ani duratti wantoota guutamu hunda guutee irraa bitachaa ture. Garuu isinitti agarsiisuu fedhee gubeetiin booddeetti deebi'ee isin agarsiisaa jira. Kanaaf sabiskiraayibii naaf godhaa yuutuuba kiyya. Namni hunduu waa namaaf qooduun barbaadu. Ani immoo kana namoota hedduutu irraa fayyadamaa jira. Kaan hin beekne immoo maaliif dhiphatu? Mana taanii bitatanii waan garaa isaanii jedheetiin isiniif yaade dhugaa dubbachuuf obboleeyyan kiyya. Namoonni gariin egaa manuma taanii uffata mimmiidhagaa asirraa bitachaa jiru. Kaan immoo akkatti suuqii dhaquus hin qabu. Daawunloodii ta'aa jira obsa. Namoonni egaa suuqii dhaquu hin dandeenye asumarraa gatii madaalawaadha jechuudha. Bitachuu dandeessu ooppenii godheetiin seena jechuudha. Amma fakkeenyaaf obsaa yoo ilaalta wanta akka isin rakkisu isiniif galaala salphaatiin go shopping kan jedhu kana mallattoo gurraacha tuqeetiin seenee gaa kunoo. Akkuma argitan gaa kunoo maashaallah uffata baay'ee babbareedaa keessa jira jechuudha. Waan isiniin jedhu hin jiru. Bakka waan isiniin jedhu hin qabu dhugaa dubbachuuf uffata baay'ee mimmiidhagaa keessa jira. Gatiin isaallee akkasuma gatii bareedaadha. Yoo sarchii kana tuttan wantoota as keessatti gurguramu hundayyuu yoo ingiliffaan barreessuu wallaaltan ofii isaan isinii fida. Meegaa uffata bitee isinitti agarsiisu gaa obboleeyyan kiyya. Walumaan uffata binnu gaamma fakkeenyaaf gaammani fustaanii kanaa filadhu. Maal bitee maal dhiisa jettu gaafa as kee galtan hedduu mimmiidhagaadha maashaallah. Gatiin isaallee akkasuma bareedaadha jechuudha. Akkuma humna keessanitti uffata gatii gadaanaas xalabachuu dandeessu. Waan baay'ee nama rakkisu hin qabu isiniin jedha. Mee fakkeenyumaaf gaa kana xalabee isinitti agarsiisu ani. Kanan xalabaa jechuudha. Kunoo saayiziin uffadhu emmiin barbaadaani. Mallattoo emmii irra ergan quba koo kaa'ee kunoo aadittuu bakka jedhu kana niin tuqaa jechuudha. Isa booddee bakka itti walitti naaf qabatu jira jechuudha uffanni kun. Walii galee
ammallee kabraa itti dabalee isinitti agarsiisa jechuudha. Uffati isaa uffata baay'ee mimmiidhagaadha. Yoo waan barbaadan barreessitanii sarchi gootanillee isiniif fidaa jechuudha haala salphaatiin. Mee kanallee adii godhee ilaala fakkeenyaaf. Okay, kunoo haala kanaan fakkaattota isaa fidee jira jechuudha. Amma ergan sammaa cuqaasee booddee. Okay. Fakkeenyaaf gaamee kana xalabee isinitti agarsiisu. Mallattoo sarchii kanarra tuqee wantoota as keessaa barbaadu yoo jiraatillee kanuma ittiin bu'aa jechuudha. Ergaan isatti bu'ee kunoo kana fa'aa fidagaa. Bifa isaa yoo jijjiirrachuu barbaadan kunoo asuma jalaa jijjiirrattu. Mee kanallee itti dabaladhu akka fakkeenyaatti gaa. Okay, kunoo amma gaa uffata baay'ee mimmiidhagaa jira dhugaa dubbachuufi. Ni gaa bakka amma mee bitee isinitti agarsiisu obboleeyyan kiyya. Fakkeenyaaf mee akkamitti akka birriillee qannasan isinitti agarsiisa jechuudha gaa. Wantoonni ani walitti guurradhe gaa kunoo as keessa jira jechuudha. Kunoo argaartu miti. Mee shaanxaa itti dabaladhu fakkeenya. Shaanxaa itti dabaladhee isinitti agarsiisu. Fakkeenyaaf mee shaanxaa kanallee itti dabalu. Okay, amma wanta 4 xalabadheetiin jira jechuudha. Waan 4 xalabachuu koo kan na agarsiisu kunoo mallattoo iimeelii fakkaattu lakkoofsa 4 gubbaarraa qabu kana wantoota walitti guurradhe baay'ina isaa 4 waan ta'eef lakkoofsa 4 asirra kaa'ee jira nan tuqaa jechuudha. Sana booddee kunoo asirra jira jechuudha wantoonni an bituu barbaade. Yoo as keessaa eega walitti guurrattanii wanni isin bituu barbaanne jiraate akka harkarra keessanii dileetii gootanii of jalaa baaftu jechuudha. Amma wanti an bituu barbaade kunoo wantoota kanaa 3 jechuudha gaa. Haabin nugaa walumaan kunoo mallattoo goda jirtu tuqaa lakkoofsa 3 dhumarra jiru lakkoo barreeffama kana nan cuqaasa gaa. Wanta kana bituuf sana booddee kunoo mallattoo googilii kana cuqaasnaa jechuudha. Haala salphaa ta'een erga uffata maraxannee kaane bituutu irra salphata. Yeroo sendii godhachuuf nu bituu banuutu irra nuuf salphaadha jechuudha. Duratti bannee yoo keenyas ni dandeenya. Mee fakkeenyaaf egaa googilii kana nan tuqaa jechuudha mallattoo googilii. As keessaa iimeeliitti qabdu sii fidaa jechuudha. Ka barbaadde yoo tokko qabaatte tokko sii fida, yoo 2-3 qabaatte 2-3 sii fida. Kana booddee kunoo konfireem ka jedhu kana nan tuqaa jechuudha. Isa booddee egaa wantoota itti guutamu itti guutuutti nu geessaa jechuudha. Baay'ee salphaadha. Wantoonni isin rakkisu yoo jiraate koomentii jalatti naaf barreessitu. Akkasuma immoo akka itti maallaqa qannasnu erga walitti guurannee kaanellee baay'ee takka salphaadha innillee. Biyya ati jirtu siif fida jechuudha. Okay. Booddeetti na deebise dhiifama. Lisumammaa tuxxaniitu kiyaa seentu jechuudha. Kunoo ana booddeetti na deebise dogoggora. Amma fakkeenyaaf jalqaba irratti first name list name jedha. Okay, maqaa kiyya itti barreessaa jechuudha. Maqaa keef maqaa abbaa jechuudha. Waanuma feete itti banachuu dandeessa gaati. Asirratti immoo kun amma fakkeenyaaf jalqaba irratti maqaa kiyya, akka fakkeenyaatti lammaffaa irratti maqaa abbaa kiyya, sadaffaa irratti lakkoofsa jechuudha. Fakkeenyaaf kun amma lakkoofsa itti guuteen jira. Lakkoofsi kun kiyya miti maaliif dogoggora? Ani isinitti agarsiisuuf malee lakkoofsa kiyya asirratti maxxansuun barbaanne lakkoofsuma biyya kanaa itti guutaa jira. Isin garuu lakkoofsa biyya keessanii asitti lakkoofsa kan biraa lammaffaa irratti bakka lamatti lakkoofsa isin gaafata. Bakka lachuutti lakkoofsa garaagarii guutuu qabdu jechuudha. Yookiin lakkoofsa saayiba keessanii kan isinitti dhiyoo jiru illee haa ta'u yoo lakkoofsa lama qabdan ta'e. Walii gallee lakkoofsa itti guuteen jira jechuudha. Lakkoofsi kun kan koo ta'uuf dhiisuu isa waan irratti naa bilbilaniif dhuma irratti waan na gaafatan qabu obsaan ilaala. Ani garuu lakkoofsa xiqqoo dogoggora itti guute lakkoofsa kiyyaa asirratti mul'isuu hin barbaanne. Okay, erga lakkoofsa itti guutee ka'ee jechuudha.
maal na gaafata katamaan kan koo maal akka jedhamu na gaafataa jechuudha. Kunoo marqoo akka jedhu kana itti guutaani. Okay, kunoo itti guuteetiin jira. Qo'ee lakkoofsa kiyyatu tirfii darbe jechuudha. Nan sirreessa. Okay, kunoo amma asirratti illee katamaa kiyya itti guutee jira jechuudha. Katamaa kiyya maal akka jedhamu, safarri kiyya maal akka jedhamu itti guutee jechuudha. Kunoo kan itti aanullee sanuma itti guutaa jechuudha. Naannoon an jiru maal akka jedhamu. Naannoon an jiru maal akka jedhamu itti guutaa jechuudha. Kunoo kan itti aanutti iimeelii kiyya itti guutaa jechuudha. Ammas kan itti aanutti iimeelii kiyya itti guutaa jechuudha. Baay'ee salphaadha obboleeyyan kiyya. Kan dhumaarratti lakkoofsa manaa jechuudha. Lakkoofsa manaa itti guuta. Amma wantooti itti guute hundi isaayyuu xumuree jira jechuudha. Okay, obboleeyyan kiyya amma egaa guutee xumureetiin jira. Tokkoffaa irratti maqaa kiyyaa jedhu, lammaffaa irratti maqaa abbaa kiyyaa jedhu, fakkeenyaaf sadaffaan lakkoofsa bilbilaa kan biraadha. Arfaffaan illee lakkoofsa bilbilaa kan biraadha. Shanaffaan jechuudha katamaa kana. Katamaan kun maal akka jedhamtu. Ja'affaan illee kunoo safaruma kana na gaafata jechuudha. Torbaffaan illee bakkeeti jirtu kun maqaan isaa maal akka ta'e kanuma itti guutaa jechuudha. Inni ofiisiif fida. Barreeffama katamaa minaamni jedhu kan lammaffaa kun ofii makeetiin keessa seensisaa. Safaruma jirtu sana akkasitti fakkaate tuttaa inni rakkoo hin qabu. Ka sadaffaarra jirtu kana amma Noorat Saahel kan jettu kuni safaraan jiru kana Noorat Saahel jedhama jechuudha. Sanii galee kan itti aanu kunoo iimeelii kiyya na gaafate iimeelii itti guuta. Ammas bakka lamatti iimeelii kiyya na gaafatee jira. Bakka lamaanittuu iimeelii kiyya guute. Kadhuma lakkoofsa manaa jechuudha. Lakkoofsa manaa ka yeroo namoonni waa fidanii alarratti lakkoofsi manaa barreeffamee jira miti. Sanatti koppii godhatanii asirratti guutuu jechuudha. Lakkoofsa manaa kan alarratti barraa'ee jiru. Amma waan hunda xumureen jira seefiin godhaa jechuudha. Waliigallee amma bakka wanta kana bituu fi ani dhumarra hin jira jechuudha. Amma wantoota hundayyuu kunoo sheerii itti gochuu malee omtuu nan hafne jechuudha. Okay, obboleeyyan kiyyagaa fakkeenyaaf maallaqa karaa bilbilaa ergitaa fi bilbila maanni akkaawuntii minaamni irratti galchitamoo harka irratti laatta ka jedhuu fi kunoo mallattoo birrii kana xunnaa jechuudha. Maaliif harkatti yeroo nuuf fidan harkatti kenninaaf waan ta'eef mallattoo maallaqaa kana raayitiitti godhannaa jechuudha. Amma xumuramee jira wanti hundaayyuu play order kan jedhu kana nan tuqaa jechuudha. Ergaan kana tuqe egaa asirratti jechuudha. Yoo lakkoofsa dogoggoraa itti naqee koodii naaf hin ergan. Yoon immoo lakkoofsa kiyya isa sirrii itti naqe jechuudha. Asumaan koodiin naa dhufa koodii kana ittiin guutaa jechuudha. Ani amma lakkoofsa dogoggoraan itti naqadhee jira. Kanuma biyya kanaati garuu dogoggora siimichi hojjechaa hin jiru. Maaliif ani lakkoofsa kiyya akkasitti mul'isee isinitti agarsiisuu waan hin barbaanneef yoo bitachuu barbaade lakkoofsa kiyya isa sirrii itti naqee asirratti koodii naaf dhufa dhumarratti jechuudha yeroo naaf play godhu. Yeroo koodiin naa dhufe mallattoo konfireem jettu tokko jira. Konfireem kan jettu sana tuttuu bakka guyyaa itti isinii fidan bichitti isinitti himuu jechuudha. Wanti hundaa xumurame waliigallee haala kanaan bitachuu dandeessu isiniin jechuu barbaada. Baay'ee salphaadha. YouTube kiyya subscribe